Wabarii Imaan Centerii, Wabarii, Wabarii, Wabarii Imaan Centerii, Wabarii, Wabarii, Wabarii Imaan Centerii, Wabarii. Hinta iyyaa namaa Wabarii, wabeekuu Rabbi kee gabbarii, barnoonni hamtuudhaa fi gaarii si baasa gargarii Wabarii si baasa gargarii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ergamaa Rabbii jaalachuu. Ergamaa Rabbii jaalachuun akhlaaqa irraayi. Maaliif jennaan, nama wanta nama akhlaaqaan of takka jaalachuun akhlaaquma sunuu jaalachuudha jechuudha waan ta'eef jecha. Mee saxaaboonni hangam takka ergamaa Rabbii jaalatanii mee hojii haa laallu. Dura mee Abaa Bakr Siddiiq irraa eegallu. Saahiba isaa beekamaadha. Saahiba isaa kan hijiraadhaa san irraa mee haa eegallu. Hangam takka jaalata, hangam takka lubbuu isaa dura aansaa, mee haa laallu. Abaa Bakr Siddiiq gaafa silaa uummanni Qureeshiidhaa Makka cinquu ture san keessatti ergamaan Rabbiitii fi Abaa Bakrii guyyaa takka ka'anii hijiraa biyya Madiinaatti ka'anii godaanan. Karaan kun karaa akka malee oowwaa fi barahaadha. Hedduudha Abaa Bakri dheebote, hedduu bishaanatti haajamuu ture yeroo san keessatti. San ergamaa Rabbii ka dheebotu kanaas arkeeti. Osoo akkasitti dheebuu qabu bishaan san fuudhee ergamaa Rabbiitiif kennee, ergamaan Rabbii akkasitti bishaan san dhugee, hamma dheebuu beektu ergamaan Rabbii bishaan san dhuge. Wanni Abaa Bakri gammachiise dheebochuu isaa san osoo hin tahin, ergamaan Rabbii bishaan san dhugee dheebuu ba'uu santu isa gammachiise jirra. Mee jaalala kanarraa nuti eessa jirra? Umar ibn Khattaab hoo mee hangam takka jaalataa wajji haa laallu. Umar ibn Khattaab gaaf tokko osoo ergamaa Rabbii wajji deemu jiranitti, alayhi salaatu wassalaam, ergamaan Rabbii harka Umar ibn Khattaab akkana qabee deemeen. Qabiinsa ergamaan Rabbii qabe kana keessatti Umar ibn Khattaab waa keessa dhufanii akkana jee dudduban Umar ibn Khattaab, "Yaa ergamaa Rabbii, wallaahi sin jaaladhaa," jeen. Qabiinsarraahi waa itti dhagahame jechuudha. Sani duba je'een Umar, sani jee ergamaa Rabbii, "Horii keetirra moo? Ee. Warra keetirra moo? Ee. Qabeenya keetii fi waan silaa duniyaa jiru hundarra moo? Ee. Lubbuu teetirraas moo?" jennaan, "Yaa ergamaa Rabbii, lakkii, lubbuu tiyyarraa mitii," jeen. Sani jee ergamaa Rabbii jeen, "Yaa Umar, ati wallaahi imaana guutuu waan amannee," jeen jechuudha. Sani Umar ibn Khattaab xiqqoo taa'ee itti yaadee je'een, "Yaa ergamaa Rabbii, wallaahi lubbuu tiyyarrallee siin jaaladha," jeen jechuu Umar. Umar ibn Khattaab ergamaa Rabbiitillee ni beekaan akka dhugaa itti himu jechuudha. San ergamaa Rabbiitii irraa qeebale, alayhi salaatu wassalaam. Mee jaalala ammaas Sawbaan khaadima ergamaa Rabbii hangam takka jaalataa wajji haa laallu. Sawbaan kun gaaf tokko ergamaa Rabbii wajji osoo tattaa'u jiranii ergamaan Rabbii haajaadhaaf xiqqo biraa fagaate. Sani Sawbaan kun ergamaa Rabbii kana turuu isaa irraan barbaade, ergamaa Rabbii turuu ergamaa Rabbii agarraan barbaadee dhabe. Sani isa ergamaa Rabbii isaa haajaa isaa fixee ol deemu jiru Sawbaan kun arkee gad taa'ee imimmaan isaa gad dhangalaase. Sani ergamaa Rabbii, "Maalitu si boochisa yaa Sawbaan?" jennaan, sani jeen Sawbaan, "Yaa ergamaa Rabbii, bar kophaa na gooteetii," jeen. "Du'a tanaatu si boochise yaa Sawbaan?" jennaan, "Yaa ergamaa Rabbii, guyyaa qiyaamaa yaadadheetiin qobsuma kiyyaa fi qobsumni kee adda fagoo tahuu agarraanii duba kanii hanganattuu ergamaa Rabbii wajji bahee na dhagahame. Gaafa guyyaa qiyaamaadhaa kani adda fagaadhe jannata keessatti hangam takka na dhagahama jechuun na dhagahamteeti yaa ergamaa Rabbii akkana booyee," jeen san. San ergamaa Rabbii, alayhi salaatu wassalaam, jeen, "Yaa Sawbaan, abshir, bal namni nama jaalatee wajjin guyyaa qiyaamaa kaafamaa," jeen jechuu duba. Yaa mee haa isaan akkanatti jaalatan, mee ati kun hangam takka jaalataa if miizaane. Gaaf tokko Sawwaad gurbaan jaan lola Uhud keessatti ergamaan Rabbii saffii nama dhaabu jira. Yaa Sawbaan, isoo salfi dhaaba jiru, istawuu, salfii dhaabbadhaa jiru tureeni. San saxaabonni salfii dhaabbatan. Sawwaad kanaatu xiqqoo qomaan akkanatti achi bahee. San ergamaan Rabbii jee, alayhi salaatu wassalaam, "Sawwaad, salfi deebi'i." Sawwaad ammallee numa dhaabbata. Ergamaan Rabbiitti deebi'eeti, "Yaa Sawwaad, ammallee salfi dhaabbadhu, salfi diriirsi dhaabbadhu, salfi musaas hin bahin," jeen. Sawwaad ammallee waan jijjiiramne akkasuma dhaabbata. San itti dhaqee ergamaan Rabbii, alayhi salaatu wassalaam, siwaaka isaatiin akkasitti xiqqoo Sawwaad duba je'eeni, "Yaa ergamaa Rabbii, bal na laaleessiteehi. Rabbiin haqaan si ergee, wallahi na laaleessitee," jeen duba. San ergamaan Rabbii huccuu isaa ol fuudhee narraa kafaladhu jeen duuba. Mee haqa aadilummaa ergamaa Rabbii ilaali. Ka nabiyyii Rabbiitii xiqqoo takka nama tuqee duniyaa kanarraa deemuu hin jaalatu. Mee hangam takka ergamaan Rabbii haqa silaa osoo lubbu isallee wanta takka hamtu takka dhufte akkamiin namaa arjoomaa lubbu isaa hin ilaali. Sani jeen duuba Sawwaan huccuu isaa abbuu ergamaan Rabbii ol fudhatee ka'ee Sawwaan itti maramee imimmaan gadhiise duuba. Yaa Sawwaadoo maaliif akka kana daleeydaa jennaani. Duuba Sawwaad je'een yaa ergamaa Rabbii anin kun lolaan seenuuf deema yooni kaniin lolaan keessatti kaniin du'u taate yaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam qaamni kiyya qaama kee tuqeetiin shahiiduu barbaada je'e Sawwaan. Mee asirratti waanin isinii dhaamuu barbaadurraa waan isin gaafachuu barbaadurraa atiin kun ergamaa Rabbii ni jaalatta? Yoo ee naan jette wallaahi waan silaa inni si ajaju sanitti dalayda, waan inni immoo irraa si dhoorke irraa ni dhoorkamta. Bikka tanatti shi'ira takkaatu jira. Inna al-muhibba liman yuhibbu mutii'u law kaana hubbuka saadiqan la ata'tahu inna al-muhibba liman yuhibbu mutii'u. Nam tokko nama jaalateef qaalii isaa ni godha jedhe. Law kaana saadiqan osoo dhugaa taate jaalatti tahee nama jaalate takkaaf qaalii isaa ni goota jedhe duba. Anin kun qaalii ergamaa Rabbii natti ajajan godhuttiin jira. Waan immoo inni irraa nu dhoorke dhoorkamettiin jira jechuudha. Yaa Rabbi nama qaalii ergamaa Rabbii dhagahee waan inni irraa dhoorkame. تطوع واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا واجعله يقلب.